Eega jaalalli kee naqabee amma waggaa 2 ta'eera. Hanga irraa onnee qulqulluun kabajaa fi jaalalaan osoo guyyaa tokko jecha hamaa siin hin jeen har'a ga'eera. Har'a akkaatinaa katabduuf miti. Seenaa kiyyaaf ka'ee waa tokko dubbadheen yoo Rabbi onnee sina irraanfattu naaf kanne sirraa morma jedheen. Please obsaan dhaggeeffadhu. Duraan an sin beeku atis nan beektu ture. Ani hojjettoota guyyaa kan miskiinummaa isaatiin hoteela keessa qacaramee hojjetuun ture. Atis yeroo sana keessa kan harmee kee waliin US irraa gama Oromiyaa dhufte. Akka carraa ta'ee atis hiriyaa ta'etan amma suma bira USA jirtu waliin gama hoteela an hojjetaa ture sana dhuftan. Hello jettee akkan si fayyamu harkaan na yaamtee turte. Anis hojii koo waan tureef saffisaan gama keen dhufe. Waan ati naa jechee hundumaa isinii qabadheen dhufe. Faantaa kana nuuf bani naan jette. Hayyee jedheen faantaa sana isinii banuudhaaf wayitan an jedhutti uffanni an uffadhee jiru yookaan hotel uniform tasa xarafa saniitu inaan tortora wasaqa jettee haalaan sagalee ol fuutee naan lollaan manaajarri hoteela sanaa dhagahee deemaa dhufe. Haalaan eegana qabalee booda akkan hojii dhiisu naa jeenyaan anis hojii dhiiseen bahe. Sana booda anis torbaan tokkoof rakkadheen ture. Rakkoof hin jibbilfadhu jedheenu. Galgala dukkaneeffadheen waa baachuu jalqabe. Akka carraa ta'ee sii fi hiriyaan ta'e tan biraa Finfinneerraa osoo gara Adaamaa as deemaa jirtanii isinitti halkanaa'eera. Yeroo taaksii irraa buutanitti anis namoota akkasii galgala waan an gargaaruuf yeroo isin nama ba'atu barbaadaa jirtanitti anaaf baadhate jedheen gama keessan dhufe. Hayyee fuudhinaan jennaan fuuneetii wal faana deemuu eegalle. Isin na dura deemtan anis isin jalan deema. Deemsa keenya eegetti fufnee daqiiqaawwan muraasa dabarseerra. Booda bakka mana keessan haarawaa isa amma bitamee sana geenya. Akka manni keessan as ta'e naaf himtanii buusifirraa naan jennaan anis nin buuse. Hoggaan ol jedhu saahiba kiyya ibsaa nama waliin dhaabbatee haasa'u ture. Ani isaa akka ta'e hin barre. Durumaahu an sii gaafa san hoteelatti naan lolte ta'uu kee hin barre yeroonis galgala waan tureef. Meeqa sii kabal jettee anis qaanfacaatiin qarshii 5 jedheen. Qarshii 5 wayitan siin jedhu baan atilleen hin dhageenye ture. Atis waan nan dhageenyeef dubbadhugaa meeqa jette ati natti iyyinaan garuu sagalee koo ol fuudheen dubbadhe. Ibsaanis kame kun sagaleen boonaa fakkaatu jedhee gama keenya kana as ilaalan tasa ijji kiyyaaf ka'ee isaa wal irra buute. Oh my god boonaa jedhee naasuudhaan gama kiyya fiigaa dhufe. Rabbii keetii jedhi maaluma dhabdeet osoo nan as jiru baadhatte jedhee imimmaan isaa lolaasaa natti haasa'e. Edaanuu jidduu kanaafan kilaasa keessaas dhabee yoonii naan jennaan anis imimmaan koo qabachuun dadhabe. Harka isaa tokko natti as laatee imimmaan ijarra naa xaayaa harka kaaniin dhukkeen irraa dhadhaa. Deemuun naan jennaan qayitiinis ooluu danfakee jettee qarshii 50 lukkaafatte. Lakkii galatoomii qashtii fuudhee naan kute. Mana isaanii akkuma galleen gama harmee isaa dawwalee akka maallaqa neetuuf gaafate. Manuma isaanii waliin bullee ganama makiinaa manaa fuudhee ganama itti aanu makiinaa manaa isaanii kaafatee gara Finfinnee nuun deeme. Maaliif akka nuun deeme osoo naaf hin himin uffata baay'ee miidhagu gosa hedduutti naaf eega bitee booda mana rifeensaa na geessee akka ajaa'ibatti rifeensa naaf sirreesse. Anaa fi inninis baay'ee miidhagnee gama Adaamaa dhufe. Sii fi hiriyaan ta'e tottolfattanii mana keessan irraa bahaa jirtan wayita ibsaan sagalee guddiftuu makiinaatiin tiiti isinitti godhu isinis seeqa bareedaa tokko seeqachaa gama keenya dhuftan. Kan diree irraanfatus kan dirame hin irraanfatu
jedhama mitiire. Ati garuu wayita gama konkolaatichaa dhuftu ijji kee baay'ee tokko na laaluu eegale. Qalbiin kees baay'ee tokko natti bu'ee jira fakkaata. Akkas jettan ibsaadhaan haa ibsishaa akkam fayyaa keessanii mucaa edaa san akkam goote jettee ati gaafannaan. Ani mimmaan koo baay'ee iyya na mare. Ibsaanis already na dura boo'uu eegalee jira. Numa jira jeen sagalee laaffisee. Ibsishaa please bakka hoteelaa jettee bakka hoteelaan hojjechaa ture san ishii maqaa kaafnan. Qalbiin too baay'ee na shakkite. Achitti nu buusaa nyaata nyaatuu feenaa jettanii isin gaafannaan sammuun kiyya baay'ee na jeeqame. Sagalee kee shakkaan ture guyyaa san akkasi ta'ee addaan naaf bahuuf xiqqoo malee addaan naaf bahee ture. Hayyee maal rakkoo qaba isin buufna jee ibsaan hangaraan kiyya garuu na dadhabnaan ibsaa please jittuu tana kitaabota dubbisaa hin turre please kitaaba kanfaa mana kana qabda jedhee hunduma kitaabotaatis asii nan qaba asillee nan qaba naan jennaan hayyee ana asumatti hin bu'a ati deem buusii kootu jedheen hayyee jedhee qulfii manaa isaa naaf kanne. Ambuunan hanga deemtanii nurraa fagaattanitti baay'ee tokko ijaan na laalaa turte. Sana booda ati ibsaa waa'ee kiyyaa gaafatu eegalte. Isaanis an barataa yuunivarsiitii Adaamaa ta'uu kiyyaa fi an barataa cimaa fi nama mala gaarii baay'ee nama hawwatu qabu ta'uu kiyya bal'inaan siif himnaan akka ati ibsaadhaan jette akkami qaadhimaa qabaa jettee gaafatte. Inni nama qaadhimaa fi maal naannessu miti jedhee siif deebise. Dhugaamoo jettee irra deddeebitee gaafannaan jeen bara dabre tokko intala takkaatu as ture baay'ee jaalattee osoo irraa maraattuu hiree eeggachaa turte waan tureef gama Awustiraaliyaa deemte jee siif himnaan guyyaa sanarraa akka qalbii si seene ibsaaf himte. Akka waliin baanu ibsaa gaafattee ibsaanis hayyee jedhee wal nu barsiise. Sana booda akka na jaalatte naaf himte. Gaafa guyyaa sanbata guddaa kan iddoo bashannanaa na fuutee naan deemte osoo haasofnu akka kan guyyaa isin halkan Finfinneerraa dhuftan meeshaa teessan baatee sinii wajjin dhufe ana ta'uu ansiif himnaan baay'ee gadditee imimmaan qabatuu dadhabdee ani imimmaan kee ijarraa si haqaa ture. Gaafa guyyaa sanarraa eegalee jaalalti kee kan na qabaa dhufe. Iddoo yuunivarsiitii kiyyaas dhuftee halkanii guyyaa akkan ija duraas dhabu hin fedhu jettee baay'ee tokko na gaafataa turte. Telefoona iPhone tokkos akka giiftitti naa bittee turte. Amala bareedaas horataa dhufte. Anas qalbii koo jaalalaan na hiite. Sana booda mee yaadadhu qashtii guyyaa gaafa dhuftee mooraa yuunivarsiitii seente. Achii na fuutee akka yeroon ati gama USA deemtu gahaa dhufe naaf himtee guyyoota hangaafan kana akka na waliin dabarsuu barbaaddu baay'ee na kadhatte. Anis waanas jaaladhee jiruuf tole jedheen osoo mararfadhuus si waliin dabarsaa ture. Yeroo garii yuunivarsiitii koorraa hafaa yeroo garii si waliin dabarsaan ture. Yaadadhu guyyaa irraanfatamuu hin taane guyyaa gaafa ati boru deemuuf deemtu kan hoteelaan hojjetaa ture sanirraa malee akka hin nyaanne jettee ati na gaafannaan an hoteelicha sababa rakkoon achi dhaquu hin feeneef hin qaba ture. Siif himuu yeroo dheeraa achi nyaanna kan naan jechaa turte. Siif himuu diddaan turus har'a garuu akka hamaan na qabde. Yoo asii hin nyaanne akka nan jaalatneettiin si beeka ati naan jennaan hoteelicha seene. Hoteelicha seennee ayi jennee osoo teenyee nyaataa jirru manaajarri hoteelaa si nyaata afaan naa kaa'u si argee deemaa gama keenya dhufe. Boonaa je'ee na yaamnan anis hawwaadhee ol ka'ee harka wal fuunee wal hin maramne. Wal beeytanii jettee na gaafatte. Anis jedhee siif hime. Akkamitti akka wal barree fi kana hunda siif himuu eegale.
akkan sababa rakkina maatiin koo harka qalleeyyii waan turaniif yuunivarsiitii keessatti gargaarsa dhabee namas kadhachuu sodaadhee guyyoota 3 torbaanitti akkan hojjedhee waan achirraa argadhuun uf gargaaru hoteela san akkan seene siif himnaan duuba akkamitti baate jettee na gaafatte. Guyyaa tokko osoo maamiloota mana kanaa gargaaraa jiru intala takka gargaareen faantaa kana akkan banuuf naa jecha faantaa sana wayituma nan banuufitti huccuun koo uffanni yuunifoormii hoteela sanii kan inni uffadhee jiru xarafa isaanii sanaatu hinan wasaq tortoraa jettee maamiltittiin tiyya eeyyinaan tasa manaajarri keenya naannuma san ture waan ta'eef sagalee ishee dhaga'ee gama keenya dhufee akkan hojii dhiisuu fi baay'ee na kabalee akkan hojii dhiisuu taasisee ture. Osoo bochuu gaggabdee lafatti kufnaan anis rifadheen manaajaricha waliin fuunee gama hospitaala naannaa san turetti si geessine. Sa'aatiiwwan muraasa eega turre booda atilleen dammeeyte hirriba keessaa. Wayita kana ammallee kan dagattu hin taane hedduu bochi ani immoo garaa qulqulluudhaan dhiifama sii godhe jedheen si araarfadhe. Siif qulqullaa'e naaf qulqullootti jettee irra deddeebitee galgala sanii hanga ilaa guyyaa bararuu deemtutti na gaafatuu turte. Eeyyee jedheen siif qulqullaa'e. Akka baay'ee na jaalattuu fi akka si malee uumaan barbaanne akka si malee wanni takka ishiif hin taane naaf himuu turte. Anis dura jaaladhee waan hin beekneef jaalalli tantee baay'ee onnee tiyya na seenee baay'een si jaaladhe. Akka yuunivarsiitii ala hin baane maallaqa naaf ergaa turte. Eegan eebbifame yuunivarsiitii irraa bahillee akkanan hojii seenee hin hojjenneef maallaqa naa ergitee akka dhuftee wal fuunee gama Ameerikaa waliin dachaanu naaf himaa turte. Ammallee akkuma naa ergiteen jirta qashtii. Takkaa maqaa kee kanaan si'amee hin beeku. Amma garuu natti jabaannan si'amuu eegaleera. Olmaa naaf ooltee hundumaafuu onnee qurraan si galateeffadha. Ammas taanan sin jaaladha. Hamtuu kee arguu hin fedhu. Dhaga'uus hin barbaadu. Nagaa sitti haa tolu. Guyyaa irraatirraa eegalee gama hojii kiyyaa deemeera. Jaalallee anaa fi si gidduutti haala gaddisiisaadhaan uumame sun kanumaan dhumatee yaa waaqa koo ati dhugumatti yoo akkan qashtirraa addaan bahu feete nin baha. Wanti siin ala ta'u tokkollee hin jiru waan ta'eef akkan garaa muradhu na taasisi. Yoo ishiin nama ana haadha manaa gaarii tanaan fedhu san taate walitti hin deebisi. Yoo ishiin nama anatti taphatuuf karoora qabattee deemaa jirtu taates asumatti addaan nu hambisi. Yaa waaqa jedheen rabbii koo kadhadha. Guyyaa gaariin siif hawwa. Yoomillee taanan galata kee hin irraanfadhu. Amma booda qarshii naa ergitus hin barbaadu. Ani kan si jaaladheef qarshii fi miti. Gocha ati na gooteetu akkan si jaaladhuuf karaa naaf bane. Eegan si biratti jibbamee abdiin qaba. Rabbiin kan garaa kootii naaf laata. Baguman boonaa ta'e. Bagan nama dura waadaa kee darbu hin ta'in. Jaalalli dhugaa eessumattuu kan margu yoo onnee qulqulluun waliif amanamanidha. Jaalalli dhugaa qarshiidhaan hin dhufu. Qarshiidhaan si sossoba jettee tasa hin ifaajin. Kan qarshiidhaan siif qabamu ana boonaadhaa miti. Ani argadhe jedhee nama sitti jijjiiramu miti. Dhabe jedhee nama jaalala kee lakkisu miti. Yaa qashtii an bar takkittiiti jedheen si abdachaa ture. Yoomuu wal fuuna ilma keenya dhungachaa waliin bashannana jechaan ture. Haganumatti natti hin fakkaanne ture. Eeganii jibbitee deemi nagaatti.
إني سجدت الليل انتفتني يمان كوجه فجاتي كواني يا ربي جي خايتوت اسمعها بنجراد جرا كديت حسابا بنجراد جرا كديت حسابا مفهومك عدبا نامك أسيني جرجرنا كربي تسوان بخني تمرب ما كابينيا ميتي الدنيا بيتين صبريتي في دبمتي إيه سيرا نفتي حياتي من عقايتي شينا أنت نفنتي أكوايا دارنا باتي تنا دربتي تمتينو من إيجايو هاي رجال لاجراتي إيجا سرا لفتي حياتي من قايتي كما خيان في تدشينا أنت نفنتي أكوايا دارنا باتي تنا دربتي تمتينو من إيجايو هاي رجال لاجراتي